Jaawar Mahaammad Minisootaadhaaf ilma addaati. Akkuma beekamu Minisootaan har'a maqaa keessan falmachuu qabdanii jechuudha. Jaawar Mahaammad asi guddiftanii asi barsiiftaniiti addunyaaf gumaachitanii jechuudha. Akkuma addunyaaf fakkeenya taatan har'aas fakkeenya taatanii mul'achuu qabdan. Akka sheekaa butaa kitaaba mee namni hin gaabbuu uffate wayii sheekaa butaa dura jira hin gaabbuu jennee kitaaba guutuu uffannee yaa'u jirra. Si gale seena dalayna jenneetii jechuudha. Seena dalayna jenneetii jechuudha. Si gale Minisootaan ilma keessanii isinii dhufee jechuudha. Ilma keenyaan nuu dhufee jechuudha. Ilma abbaan haati obboleettiin akkatti simattu isinii beekaa jechuudha. Si gale ilma kee ka duula bahee sii dhufe injifattee dhufte moo injifatamtee dhufte moo injifachuuf maal qopheeffatte si gale ilma kee so'aallachuun gaariidha jechuudha. Asumarratti osoo inni dubbitti hin seenne dura gaafii hoggii gaafattan laa Oromooti mee xiqqoo dammaqaa. Gaafii miidiyaa irra nama ciniinfachiiftu faa naman gaafatina. Laal mee gaafii tanaas baradhaa laal gaafii suutatti namni walitti hasaasee gurratti wal gaafachuu qabuu fi si galee waan sabaa sablammii tana faa keessumaahu suuta gurratti wal hasaasa laal mee siyaasaa tanaas baradhaa akka miidiyuma irratti gartee namni kun faan namni akka Jaawar kun faan namni hayyoonni kun gurguddaan kun uummata biyya bulchuu deemu si galee asumaa dhufteetuma Oromiyaan ni muramti moo muramtu hin je'amu akkasii suuta si galee. Namni gartee pilaana lafaa qaba. Mee laal rifeensa tokko nama biratti haaddatanii tokkommoo kophatti haaddatanii yaa Oromooti yaa waa understand godha rabbi sodaadhaati. Waa understand godha akkanuma dhuftanii mirga qabnaa jettaniituma biyya tana namni nama tuqu hin jiruu si galee jettaniituma gartanii dhuftanii hin faca'ina. Hin faca'ina. Soo saniifuu mee tanaas wal barsiifadha. Hoggii gaafii gaafattaniis gaafii dubbatamtuu taatu. Jaawar bar ilma keeti adabachuu dandeessa bara. Si galee? Jaawar bar nama yoo ati homatte si dhageeffatu. Abiyyi seete. Abiyyi seete ka yoo ati homatte si tuffatu, si kofa, injoo itti godhu. Nama jeesee biqiltuun irra dhaabaa biqiltuun sun haa gaaddisa taatuu fi isa seete. Isaa miti lakkee. Nama yoo ati homatte illee si dhageeffatu jechuudha. Gurbaa kanaan sirriitti itti dhiyeenyaan hin beekaa jechuudha. Durirraa qabee isin hundi beektan. So nama gartee haartiin isaa hoggii dhahamtu Oromoodhaaf dhahamtu gartee gaafa duraa san nu harkaa jarjareeti dura dhaabbanni malee gartee isa dura dhaabbachuun isa leenjiftee as baatee si galee leenjiftee gurbaan akka qirame namicha ballicha manzaraa kaayyatee dhiyeessisan faa riyoo wanti san isinii barreesseetiin jiraamee gabbuu alaala. Bar gaafii inni namichi sun dhiyeesseef akkatti Jaawar deebise. Oromoon tun nasiibuma qabdii hayyoota keessaa finnees hoggii jaan qara akkanaa kana rabbi as baasaa jechuudha. So saniifuu hoggii gaafii wal gaafattan gaafii diinni nama gaafatu faa hin gaafatin hin gaaf mirga qabdan garuu Jaawar deebisaaf qophiidha. An gartee akkuma ilma keessanitti isinitti hime malee waan feetan yoo gaafattan nama gartee gaafii sodaatuu miti. Hooggantoota Oromoo keessa namni gaafii hin sodaanne Jaawar Maamma qofa. Si galee. Jaawar mee miidiyuma abbaa fedhe irratti abiyyimmaa addunyaa bulcha maarree bulcha jetteeti gartee faarsee bulummaan numaa ijaaree bara faarsee bulaa tana si galee. Gara maanuu dhiifama isin gaafanna waan akkanaa isin ijaaruu keenyaaf. Si galee wannummaan nuti walii qaqqabnee biyya alaa tanaa fi keessatti ijaarre gartee immoo waccutun si galee. Mee abiyyi miidii Jaawaruma hojii taa'ee interview haa godhanii abbummaan fedhe. Hin godhanii jechuudha gaafii hin danda'an deebisaa hin danda'an ni boo'an. Si galee yoo ati gaafii hin taane gaafatte milishaa eessa kutte dalagaan ta'e maali jedhanii milishaa kana si galee. So saniifuu Jaawar Maamman nama gaafii sodaatu miti ani gartee akkuma ilma keessanittiin isin gorse malee waan feetan gaafachuu dandeessan nama gaafii sodaatu miti osoo gaafii sodaachuu baate laayif irra kaa'ee si galee laayif irra kaa'ee taa'ee haasa'uu jechuu si galee saniifuu nama gaafii sodaatu miti garuu isin akka ilma keessanitti ilma keessan gartee waa hunda keessaa gadi hin diddiisina. Waa hunda keessaa gadi hin diddiisina wanni isin dhaamu tanumaa jechuudha. Inni nu nama diddiguu miti keessaa gadi hin diddiisina asii galee. Eegaan hangana jee booda Minisoota ittiin deeba. Minisoota mee share godhaa Minisootaan gaa namni dilli as keessa jirtan kun share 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 godhaa uummata Minisootaatiin gaa Minisoota. Arra maqaa keenya falmachuu qabna. Arra ilmaan nu dhufee jechuudha. Jaawar nuti ilma keenyaa nuu guddifatee addunyaadhaaf gumaachee jechuudha sii galee. Minisootaan wanni ittiin dhaadattu tana. Gaafaa dheengadde inni Naayiroobitti eebbisa jiru waan inni barreesse ilaala. Osoo Minisootaan si guddiftee addunyaa si badhaafte addunyaa si kennite jirtuuti akkamitti Naayiroobiin nurraa eebbifte je'eetiin mormuu ture jechuudha sii galee. Rabbiin Jarmaniif qoodee Jarman kun beeyta Awurooppaan kun ajaa'iba qabdi beeyta Awurooppaan tun ajaa'iba qabdi maaliif Jaawar gaafa biyya galuu deemus Awurooppaarraa nu lallabe Minisootaan ittiin dhiiftu beeyta. Minisootaan ittiin dhiiftu waan ta'eef achii nu lallabee gartee ichi rasaasa guuttatee asin nu dhufe gaa waraana guuttatee dhufe nama rasaasaan guuttatee dhufe sodaa dura dhaabbachuu dadhabnee boohaan geggeessinee jechuudha. Mootummaan PP haa galatoomtu nu deebiftee ilmi keenya deebi'ee eega ilmi kee deebi'e ilmi kee ka deebi'e akkatti si simattu eenagaa akkatti simattu eenagaarra. Dachaa waan amma dura Awurooppaa fi kana hunda keessa deemaa ture. Dachaadhaan garsiisuu qabda Minisootaarra. Si galee. Tokkoffaa ilma keessii gale, lammaffaa hayyuu keessii dhufe, sadaffaa hayyuu Itoophiyaa guutuu dhufe, afraffaa ka Afrikaa dhufe, ka addunyaa si gale. Nama addunyaa tanarra deemee waa xiinxaluu ture, nama beektota addunyaan tun qabdurraa waa barachuu ture, ilma gartee waa hunda wali qabatee sii dhufe waan ta'eef Minisootaa akka itti simattu maqaa kee akkatti falmattu arras ilaallaa jechuudha. So saniifuu warri horee akka beekamu gaalaal isin yeroo hunda rakkoon Oromoo tun beekta makroonuma qofan dhiyeessinaa laal makroonuma qofa makroonii paastaa si galee ni jiraami ruuza haza wal injeeraa haza wal xilwa si galee kulli shay'in qudratul salaati yaa bara arabni si galee. Eegale mallattoon gartee hudduu gurguddoo tun gartee eeybarraa jechuudha afaan Oromooti. Gartee nama hoggii nama dura deemee gartee sheekka abbutaa fa'aa dura deemanii hoggii waa sosossoosu dubra waa sosossoosu kana ka onnee nu kaasee akka gartee hin gaabbuu kana gartee dachaan binnu nu godhu. Sigalee ichirra kaayaa malee gartee uummata hidhii tuulee ija keessa uummata laalu sigalee kanaa wajji wal lollamoo nuti hin gaabbuu bitan obboleessu. Warri horee kun dammaqaa yeroo hunda hoggiin isinitti gaafa namichi Abiyyi sun as dhufuus laalaa nurraa dura kaa jennaan fuutanii gartee uummata jajallaa kana dura keeysanii Amaarri Los Angelesitti fideeti laaba dubra kana ka akkam dura dhaabe. Sigalee akka haruurisaa kana dura dhaabe namichi eega gaafa Amaara jala kutte. Tarabbitti Amaarri nu jalaa fijee kadhachuu jira. Amma san nutti hin deebisin laal isin laa Minisootaatti jegaa laal. Makaroonii paastaa wal keessa ni jiraame hariifa godhaatii sigalee. Hojii gabaabduu asiin dhaabde qalloo asiin. Furdoo akka marmeelaa achiin sigalee sootu. Waa hundanuu qabaa alhamdulillahi jechuudha. Guddina keenya harkisiisa. Furdoo qabaachuun qalloo qabaachuun sigalee kun guddina keenya harkisiisa malee nun xiqqeessu waan ta'eef sigalee. Ni jiraami gaa sigalee. Akshina jijjiiraa ijoolleen koreedha. Sheeyni beeytaa nama yaada kennatu. Nuti immoo sadarkaa horee sanirraa ol guddannee jirra sadarkaa mootummaarra jirra waan ta'eef waan isin gootan sigalee isinitti gatimuun sigalee Minisootaatti ya dirqamaa jechuudha sigalee. Amma mana nyaataa keessa maaliif dubra qaqalloo biriidduu tana kaayanii hoggi isin dhuftee maal nyaatte jette ati bari isi nyaatta moo nyaata kana nyaatta duru maallaqa gannayte jechuudha. Maaliif addunyaan hoteela akkas goote sigalee. Yaada hoggii waa gurgurtan gurgura jechuun gurgura. Sigalee dalagaan dalaga kitaaba kana gurguruuf yaana sigalee Minisootaan rikardii cabsuuf yaana sigalee asuma agartee dardarri qamaachaan kun nu keessaan fiigoo osoo hin taane dubri kun maal barbaaddan sheekoo jettee dhuftee hoggii isheen na gaafate. Wahuma is kitaabuma sana hamma ariifiti jaallaa isheen darasoonni sheekaatiis. So saniifuu laal isinis gaa hariifaan hoggii waa gootan waa godhaan isiniin jaalaa warri horeetiis gartee dubbiin harkaa walitti laaqidha akka gaafa kan nu kasaartan sani nu kasaarinaati. Ni jiraami Minisootaatti gartee waan akkasii goggodhaan isiniin jee waan akkasii goggodhaa waan akka ijoolleen biyya Arabaa gootu ijoolleen biyya Arabaa sun faan bara dubra kana lafa burtukaana fakkaatu. Kulli shay'in min al-hilwa kan Arabni jee kan lallaalu kana imaamata kana akkana godhaati galee. Lallaalu kana achi dhadhaabdee hoggii tun ichi aadaa Oromoo tana gajjettu Oromummaan tun samii garroobde moo dachii dhufte jee Araboonni hundi hanga konfiis ta'u. Akkas nama gootii bara ijoolleen manfo'aa fi baankirraa jidduu jiraattu tan. Sigale akka waa baradhaa kaasa isinis laalla diyaaspooraa kiyya ariifataa biyya ariifaatu jirtanii ariifataa eegaan hangana isiniin jee booda amma karaa dubbii ustaada keenyaa ustaad Raayyaa Abbaa Maccaa kanatti ci dabarra. Biyya teenyatti wanni jaanni beeyta. Oggii mahimaa kan namni foon qaalluu nyaatee fi dudubbataa jaan. Amma ammaa isa san jijjiiree maaliin jee namni wallotti gufate. Uummanni walloo kun Oromoo keessaa ooliyaadha wallahi. Uummata karaamaa wahii qabu. Wallu baanan tun. Mee nama meeqaa walluma tuqee kasaare. Namni waan sinqii walloo tuqe afaanuma du'aa kana deddeema yeroo hundaa afaanuma allayyaa kana deemame ilaala. Digale. So sun isiniif galaa jechuu keessa isinii ibsuun barbaadu. Garuu Ustaad Raayyaa wanni naan jalatti arke baga Los Angeles Kaalifoorniyaan akka Gaazaa taate waan takka xiqqoo waan hin galiniif jiran fakkaatti. Los Angeles sun yuunivarsiitiin dura gabbaatee ummata maskiinaa Gaazaatii sagalee taatee arihamtee hidhamtee ijoollee haga ammaa hidhaa jirtu jira ijoolleen Kaalifoorniyaa. Sigale. Hanga Israa'el lola dhaabdutti hin gallu jettee. Sigale. Yuunivarsiitiin dura baate yuunivarsiitii Kaalifoorniyaa bakka amma gubachuu jirtu ta'uu kana ustaanni keenya ni beeka. Sigale. Mee yaadachiisaa jechuu yoggii isaan gartee juuza dhuganii as utaalanii waa kataban tan waa yaadachiisaa. Goota kiyyaas jettee faarsuu mirga qabda. Mirga qabda. Goota kee kana karaarratti itti fachaa deemuun garuu dirqamaa jechuudha. Akkuma faarsuu fi mirga qabdutti karaarrattis itti fachaa deemuunis dirqamaa jechuudha. Sigale. Warri dhumuu jiru kun miskiina. Warri dhumuu jiru kun manni gubachuu jiru kun mana miskiinotaati. Malee mana warra nama fixee sanii miti. Warra gartee Hollywood keessa dhaabbatee commercial waan Israa'el hin goonu je. Sigale. Hin goonu je. Dura waan jarri sun godhe laala. Dura waan jarri sun godhuu ture. Akkaataa isaan itti Gaazaa bira dhaabbachuu turan. Akkaataa isaan itti uummata Gaazaa san gargaaruu turan. Sigale. Seenaa san gartee seenaa san dubbisaatii laalaa qoradhaatii ustaada keenya ichi booda yoo homattan gaariidha jechuudha. Shari'aa musliimaa keessa namni qawwee hin qabne miskiinni civilian sigale haa gubatu hajuu hin jiru jechuudha. Hin jiru. Hin jiru jechuudha. Takkaan dhageenya. Takkaan dhageenya. Ani muslima ani sheeka abbuu taate muslima bira kutee sheeka jechuudha. Sigale. Saniifuu wanni kana jaamtu hin jirtu. Wanni ati Gaazaadhaa sagalee ta'u jirtu hin jirtu. Gaazaa ifiifuu arra warri gartee kiniinatti buusu jiru, warri nyaatatti buusu jiru Ameerikaadha. Sigale. Ameerikaadha. Ati nama muslimaatiif rakkattaa? Nama muslimaatiif dha ummata Jimmaa kan akkasii cafaqu jiran kan irraa dhalatte san. Mee milishaa san sagalee ta'e gabbee sii dhiira. Mee milishuuma akkasitti gartee asaaminoo algalbil kuduur jee sheekotii teenya salphisu. Haadha teenyarra mana diigu. Abbaa keenyarra mana diigu. Sigale. Mee sanii gabbayi sagalee ta'e sii dhiira. Dhuguma muslimaa hadoodda. Maaltu Gaazaa fagoo san si geessee? Maa si bira jirtii bara ollaa kee. Yoo namaa sagalee ta'uu baatte, yoo muslimaaf sagalee taate, yoo muslimaaf kan dhaabbattu taate. Sigalee. Mee gaduma bahi ummatuma Jimmaa kan gibiraan gidirsaa jiru gurbaan keessan. Keenya jetteemi warri Jaawarii fi inni ka wal dura dhaabbattan lallabaa turtan baga gammaddan jetteetu isa bira dhaabbatteemi. Si galee? Mee gabbahiiti uummata naannoo Oromiyaa kaan dhiisi jimmuma bakka keessaa dhalatte mee kanaa sagalee ta'e. Ameerikaan silaa'uu gaasintu itu bakka Ameerikaa irratti muslimummaa agarsiifatta. Ameerikaa irra muslimummaa agarsiifatta. Ameerikaa jechuun is my country. Ameerikaan biyya tiyya. Si galee? Biyya gaafii keessa gaafachuu dandeenya. Biyya gaafa keessa teenyee gartee Gaazaa ajjeesuun Israa'el noo jennee si galee dura dhaabbannee mirga keenya falmachuu jirru jechuudha. Mee ati Jimma keessa teessu san keessa mirga kee falmadhu. Si galee? Ichitti ummata gibiraan gurbaan keessan gidirsaa jiru. Ummatuma Jimmaa kan cafaqaa jiru. Kan manarra diigaa jiru. Viidiyoo nuti post goonu tan mee takka post godhi sii dhiira. Mee takka post godhi. Dhugaa walitti himnee wajji yaana malee akkanumatti gartee diddiba goota keenya adeeroo nutis goota. Hay. Cufti keenya goota. Sigale. Cufti keenya goota. Goonni goota caaleen jiru. Ati share godhuun goota. Kuni komentii godhuun goota. Sigale. Gaafa isaanii dhuftee eebbisa addunyaatii fi artistoota wajji deddeeme sasset qabsaa'e. Qabsaa'e yeroo tokkos gaafata. Amma yeroon miidiyaa gaafatti miidiyaadhaan qabsaa'u jirra jechuudha. Goonni kanuma. Sigale. Saniifuu wal kabajuun sirriidha sirri 100% afaan kabajaatiin osoon arraban ta'in osoon gartee isaan wanna jechuun ta'in si galee bar raayyaa abbaa maccaa nama maallaqni walloo kasirra gale eessa jira jedhanii kadhatanii daddabanii bara. Kanaatu amma Los Angeles haa gubatu, Los Angeles akkana haa taatu, Los Angeles maarree haa taatu. Waan Los Angeles keessa dalagamu jiru sheeyitaanni dalagamu jira yes kheyriin dalagamu jirti ilmaan muslimaa meeqaatu achi keessa gubate har'a. Si galee? Dhiisi waa'ee Los Angeles waan guddoodha waan addunyaati. Ameerikaan teekar godhuu dandeessi rakkoo isii mee ati ummatuma muslimaa kana biyyi fixu jiru. Mee kanumaa sagalee ta'e ati siitu sheeka dhugaati siitu ustaada haqaati siitu dhiira dhugaati. Si galee? Mee isuma kanaaf warruma saniif sagalee ta'e. Ani gaafas wallaahi billa asirrattiin si dhawadhaa jechuudha. Gaafa ati gabbaatee viidiyoo takka du'a tana mana diidan kana dhaaba. Du'a tana dhaaba. Si galee? Gaafa ati jette. Si galee? Hay bar yaa obboleessu ilaal ana amma yooniin as taa'ee Ameerikaa hangaan fedhee arrabse mirgaan qaba. Biyya mirga qabdu keessatti yoo duuteefillee mirga qabdaa jechuudha. Teetiifuu mirga hin qabdu. Mee mirga namaa kamiif falma? Mee mirga nama mirga ifii falmeetu mirga namaa falmaa. Asaamminoon viidiyoo nu bira jiraame asaamminoon ummata muslimaa sheekotii san ka huccuurraa yaasi ja'a bar viidiyoo irratti. Huccuur gabbaatee balaaleeffatte. Haati teenya dheengadde ilmaan kana eeysaan geeysaa? Mee ilmaan kanaa wajji eeysaan dhaqaa? Mana narra diiganii gabbaatee viidiyoo san poosti goote. Si galee? Gabbaatee poosti gootee san. Si galee? Goota keenya goota jechuun bar nama lubbuu dabarsee sii kennu jechuudha bar. Maaliif dabarsee hin kennineef? Hay. Bilisummaan badhaadhinni dhugaa gandarraa manarraa eegalaa bar. Badhaasa gurbaan keessa manatti isinii fide kana maan mormine ati? Maqaan ati qabdu ganda keenya dhalattee kan ati fixaa jirtu ganda keetirraa eegaltee dhaappurraa jettee maan mormine yoo dhugaa ustaada dhugaa taate. Los Angeles maaltu si geesse? Si galee? Saniifuu waan hin hubanne isin warri asirraa Warri miidiyaa kun yoo nan dogoggorees na dhaabuu danda'uu qabdan. Wannummaan hayyoota balleeyse. Wannummaan hoogganoota Oromoo balleeyse. Sigalee homachuu dhabuudha. Cinaacha dadhabaa isaanii sirreeffadhu jechuun dadhabuudha. Sigalee. Rakkoon teenya guddoon sigalee. Rakkoon teenya guddoon bakkitti nu qabde, bakkitti gartee nu rakkifte, cinaacha dadhabaa hayyoonni keenya qabu walitti himuu dadhabuudha. Sigalee. Saniifuu hay osoon taanii boonyu taanirra gartee nu fidee wanna nu godhee jechuudha. So saniifuu ani dhugarraa if duuban deebi'u. Dhugarraa if duuban deebi'u. Sigalee. Gaafa namni tokko sirrii jiru sirrii jirtaan jaala. Gaafa namni tokko immoo gartee bahar gama taa'ee bahar gamanatti qabsaa'aa if godhuu barbaadu osoon bahara bira. Ana immoo osoon rakkoon Minisootaa jirtuu yooniin Itoophiyaa balaaleeffadhe anaan maraata. Sigalee. Osoon rakkoon Jimma ganda inni itti dhalate namni boohaa jiru, muslimni boohaa jiru. Sigalee. Manguddoon milishaan garafamaa jirtu. Jaarsa ciisee najjeesaa asiin ka'u najjeesaa jiru garree. Namni jiruu jibbee. Sigalee. Osoon sun jiru sanii sagalee ta'uu dhiifte afaan kee dubbatu kasi dhalee si guddise kasi qaraasisee sadarkaa saniin si gahe osoon sanii sagalee ta'uu hin jirtuuti gaazaafiin sagalee ta'a. Adeero kan laa wanni kanaa gurra nama waa beeku gurran seentu yoo kanaan dhiibdee nan nayite irra gurra kana na seenti jechuudha. Saniifuu ustaada keenya suutuma deema suuta jaddaa dura dura ati kan goota jedhamteef Oromoof lolteemi akkasiimi akkasi siin jedhan Oromoof loltee Oromoof dhaabbatteemi hayyee Oromoo dhumuu jirtu Oromoo PP'n gibiraan gidirsaa jirtu qaaleensa jireenyaatiin dhukkee godhaa jirtu milishaan gartee mana kee duubatti cafaa cafaa jiru saniif sagalee gaafa taate wallaahi billaahi ati dhugumaan gootaa jechuudha. Tanaasumatti hin dhaaba yoo inni gad deebi'e ganaa wal dhiisuun hin jirtu jechuudha nuti Ameerikaan biyya teenya gartee. So saniifuu tanaasuma dhaabeetiin dubbii Jawaar Mohaammed deebi'aa jechuudha. Dubbii Jawaar Mohaammed hayyoonni keenya waan takka hubachuu qabdanii jechuudha. Yeroon amma keessa jirru yeroo murteessaa keessa jirra jechuudha. Yeroo wal dura dhaabbatan keessa hin jirru jechuudha. Yeroo wal wajjin dhaabbannee qaamaan, qalbiin, qabeenyaan bineensa kana dura dhaabbannu keessa